Ummanni Oromoo godina Baaleetti ka'eef qabeenya isaanirraa sababa shira mootummaa wayyaaneetiin buqqa'an rakkoo jiruu fi jireenyaa garaagaraatiin dararamaa jiru. Daa'immanii fi manguddoonni baay'een sababa beelaatiin yeroo ammaa kana du'aa fi jireenyi jidduutti argamu. Sochiin gadaa Jimmaa deebisanii dhaabuu Oromoota Jimmaatiin jalqabame cimee itti fufee jira. Qeerroon Jimmaa sochii taasisaa jiru kanaan guyyaa kalee isaa qofatti birrii walakkaa miliyoonaatii ol walitti qabuu danda'anii jiru. Wayyaaneen hidhamtoota siyaasaa hiikuuf ulaagaan qopheeffatte ilmaan Oromoo mana hidhaa keessa tursuuf kan itti yaadamee qophaa'e ta'uun beekamee jira. Ummanni Oromoo sababa shira mootummaa wayyaaneetiin qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqaafamuudhaan baalee buufataalee garaagaraa keessatti argaman yeroo ammaa kana rakkoo jiruu fi jireenyaa garaagaraa hamaadhaaf saaxilamanii jiru. Baalee keessatti Oromoonni shira mootummaa wayyaaneetiin qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqaafaman aanaa beeltoo keessatti ummanni 16,000 qubatanii jiru. Akkasumas gurraa dhaamoletti namoonni 9,000, sawweenaatti namoonni 3,000 lafa qullaa manni irra hin jirre keessatti gadi naqamuudhaan yeroo ammaa kana dararamaa jiru. Ummanni lakkoofsaan gara 27,000 ta'an kanneen bu'uuraalee jireenyaa dhabuudhaan gaaga'ama jireenyaa hamaa keessa bu'anii jiru. Keessattuu daa'immanii fi manguddoonni lakkoofsaan hedduu ta'an waan nyaatanii fi dhugan dhabuudhaan du'aa fi jireenya jidduutti argamu. Beelli rakkoo yeroo damaaf hin kenne ta'uudhaan wajjin daqiiqaa gara daqiiqaatti namni humna fixatee sochii dadhabaa jira. Lafa qullaa manni irratti hin ijaaramin keessatti halkan qorraan guyyaa qilleensaa fi aduun waadamaa jiru. Gama qoree uummata Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'aniif dhaabbatee fi gama qaama oppoziyoo an isiniifin dhaabbadhe jechuun uummata sobaa jiruutiin xiyyeeffannaan uummata kanaaf kenname kan hin jirre ta'uu maddi oduu Qeerroo gabaasee jira. Deeggarsi maqaa uummata kanaatiin maqaa lammiin lammiif ji'u baafatee deemaa jirus qarshiin baankitti kuufamuu malee meeshaalee nyaataa fi dhugaatii akkasumas uffataa fi afanni garaagaraa meeshaalee nyaata itti bilcheeffatan dabalatee walitti qabamuudhaan ol kaayamuu malee uummata bira gahaa akka hin jirre maddi oduu Qeerroo kun dabaluudhaan addeessee jira. Uummata Oromoo dureessaa fi qabaataa shira mootummaa wayyaaneetii fi liyyuu poolisii naannoo Somaaleetiin qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqaafamuun yeroo ammaa kana baalee keessatti dararamaa jiran kanaaf gargaarsi hatattamaa kan isaan barbaachisu tahuu Qeerroon iyya dabarsee jira. Sochiin gadaa Jimmaa deebisanii dhaabuuf Oromoota Jimmaatiin jalqabame cimee itti fufee jira. Guyyaa kaleessaa galma sinimaa Dolollootti buusiin sirna gadaa Jimmaa kana deebisanii dhaabuuf ol buufamaa olee jira. Keessummoonni godinaalee Oromiyaa garaagaraa irraa godaansa gadaa Jimmaa amma jidiidami takka bara 2018 odaa hulleetti gaggeeffamu irratti argamuuf jiraatan simachuuf haal dureen barbaachisu qophiin xumuramee akka jiru beekamee jira. Haaluma kanaan Qeerroon Jimmaa oolmaa isaa guyyaa kaleessaatti birrii 1,558 walitti qabuu danda'anii jiru. Hirmaannaan Qeerroon Jimmaa gadaa Jimmaa deebisee dhaabuuf hirmaatee hirmaachisaa jiru olaanaa akka ta'e beekamee jira. Qeerroowwan Jimmaa abbootiin qabeenyaa akka hirmaatan taasisuudhaan qarshii walakkaa miliyoonaatii ol walitti qabuu danda'anii jiru. Walumaagalatti Oromoonni Jimmaa gadaa ijaarrachuuf qabsoo godhaa jiran kanaan Qeerroon Jimmaa olaantummaa fi kutannoo bilchina qabuun dabaalamee aarsaa gurguddaa kafalaa jiran hundaaf galanni isaanii bilisummaa akka ta'u dhaamanii jiru. Wayyaaneen hidhamtoota siyaasaa hiikuuf ulaagaalee ittiin hidhamtoota siyaasaa hiikaman qopheeffatte beeksiste. Ulaagaan bahe kun hidhamtoota siyaasaa Oromoo mana hidhaa keessa tursuuf kan itti yaadamee qophaa'e ta'uun beekamee jira. Ibsa abbaan Alangee Waliigalaa Geetaachoo Hambaayee kenne kanuma addeessa. Ibsa kana keessatti namootiin hiikaman ulaagaa guutuu qaban keessaa seera ittiin bulmaata biyyattii diiguuf kan hin turin, seerri biyyattii akka diigamuuf kan hin hoogganin, qabeenyaan gurguddoon biyyattii balleessuuf keessatti kan qooda hin fudhatin jedhuudha. Ulaagaa kana lammanni hidhamtoota siyaasaa biyyattii gadi dhiisuu diddaaf kan bahe jedhu keessa beektonni.
Hidamtoota siyaasaa biyyatti hedduun isaanii heera biyyatti humnaan diiguuf sossootan himannaa jedhuun himatamanii jiru. Hidamtoonni siyaasaa biyyatti yeroo adda addaatti fincila xumura garbummaa biyyattii keessatti geggeessamaa jiru irratti kan qabaman yeroo ta'u, himannaan isaaniis qabeenyaa biyyattii gurguddoo irratti balaa geessistan akkasumas yaalii gootan kan jedhuun himatamanii mana hidhaa biyyattii keessatti dararamaa jiru. Manni hidhaa biyyatti ilmaan Oromoo 20,000 ol itti hidhamanii jiran keessatti namoota dhimmi isaanii mana murtiin ilaalamaa jiran murtoon kan ittiin kennamin 528. Dura taa'aa Koongireesii Federaalistii Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa dabalate himannaan isaanii addaan citee guyyaa lama gidduutti akka bahan abbaan Alangee waliigalaa biyyatti Geetaachoo Hambaayee ibsa guyyaa har'aa keessatti dubbatee jira. Akkasumas namootiin hafan naannoo kibbaa irraa himannaan isaanii kan addaan citu ta'uu isaa namootiin 115 guyyaa lamaaf leenjii fudhatanii guyyaa roobii bahuuf kan jiran ta'uu ibsi kenname ni addeessa. Garuu hidhamtoota siyaasaa naannoo Oromiyaa keessatti hidhamanii argaman baasuuf akka hin jirre haasaan obbo Geetaachoo Hambaayee ni akeeka. Uummanni Oromoo waggaa 27 guutuu qe'ee isaa irratti du'aa hidhamaa hiraarfamaa ture. Manni hidhaa biyyattii gurguddoo keessatti Qilinxoo, Zuwaay, Shawaa Roobitiif Maayikalaawwii keessatti 90% hidhamtoota siyaasaa Oromoon maqaa adda bilisummaa Oromoon guutanii jiru. Wayyaaneen uummata gowwomsitee aangoo isee dheereffachuuf malee nageenya waaraa biyyattii keessatti buusuuf kan hin yaadne ta'uu furmaanni jiru uummanni Oromoo qabsoo eegale jabeessee itti fufuu qaba, gabrummaa irra bubbule ofirraa kaasuu qaba jedha oduun Finfinnee irraa bahaa jiru. Gama biraatiin kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti halkan mana irra deemuun maqaa qeerroo jedhuun uummata nagaa shororkeessuun hidhuun itti fufee jira. Lixa Oromiyaa magaalaa Naqamtee, Dambidoolloo akkasumas iddoowwan biroo keessatti Bahaa Oromiyaa Dirre Dawaa fi kibba Bahaa Oromiyaa Baalee Ginniir keessatti halkan dukkana dahannaa godhachuun qeerroo adamsaa jiru jechuun maddi qeerroo ni addeessa.